Artist Alii Birraa ilma hiyyeessaati. Abbaan isaa obbo Muhammad Muusaa fi haati isaa aadde Faaxumaa Alii bakka garagaraatii hojii barbaachuudhaaf gara Dirree Dhawaa dhufan. Obbo Muhammad gaaraa mul'ataadhaa, aadde Faaxumaan ammoo warra jaarsorraa dirreen walitti fiddee bishaanii fi midhaan tokko isaan taasiste bara 1938 keessa. Bara sanitti magaalaan Dirree Dhawaa ijaarsa gamoolee garagaraa fi sochii buufata baaburaatiin ho'iteetti. Obbo Muhammad daandii baaburaa keessatti yoo qacaraman jiruun akka yaadaniin taatu, aadde Faaxumaan hojii osoo hin argatin manuma keessatti abbaa warraa isaanii gargaaruu itti fufan. Gaa'illi akka qotiyyoo waanjoo baattuu yoo wasaasaa walii qaban malee hin dhiibamtu waan taateef osuma wal gargaaranii Aliin dhuma ji'a caamsaa bara 1940 dhalate. Wal gargaaranii osoo mucaa isaanii guddisaa jiranii wal dhabdee gidduu isaaniitti uumameen aadde Faaxumaan daa'ima waggaa 3 obbo Muhammad harkatti gatanii sokkan. Aliin jaalala haadhaa dhandhamachuu barbaadus jiruun bitaa itti galtee abbaa isaa biratti hafe. Obbo Muhammadii fi adaadaan Aliidhaa Alii guddifachuu itti fufan. Aliinis adaadaa isaatiif ajajamaa guddate. Doktorri darate haadhaa fi abbaa wajjinnaan adaadaa bira fidate. Adaadaa rasii guddate. Mooraa kana keessatti guddate. Abbaa isaa wajjin dhufa. Abbaa isaa booda hafee inni ni dhufa. Adaadaan isaa Ayimeeran Abdullaahi Tukur Manisi. Ismanni kiyya kana. Ooza kanatti teenye amma hedduu ooza gama laga harree galee. Gaafaan ijoollee haboon jedhaan akka jechuun gaa haadha warraa abbeera kiyyaati, adeera kiyya. Haadha warraa isaati biddeena buuftii akkasitti hin gurgurti. Booda yoggaan ani wannoo fedhu jira miti saantiimaas yoon hin fedhe kana isii biraniin dhaqaa. Qalamshiisha jedhanii buddeena kan irra kaayanii jira biyya kanatti akka masoobii fakkaata xiqqaa san kan shilingii tokko natti kenniti. Ka'eetan magaalaa geessee gurgura. Hoonin gibbii keessaa bahu na beekan sagaleedhaan na beeku turan. Maalin jedha? Hoodhaa biddeena oowwaa amma dhufee onju mucaa san dhufe jedhani tattattatta narraa bitan fuudhee yoon galu saantiima 5 kenniti. Biddeenaas darbiyyaa jedhaniitu jira. Buddeenaa fi xinno bishaan oowwisanii soogidda barbareetti godhanii sanyaadhee saantiima 5 yoon fudhadhee nan deema. Akkas ture. Sagaleen Alii biddeena gurguruuf Dirree Dhawaadhaa ganamaan cirachuu eegale. Osoo inni hin beekin gara muuziqaatti harkisuunii jalqabde. Yeroo boqonnaa isaatti gaaddisa barbaadee hiriyoota isaa waliin sirboota aadaa Oromoo sirbuu eegale. Abbaan isaa garuu kan isaan gorsan daandii amantaa qabattee quraana qaraa guddachuu qabda kan jedhu ture. Madala dakhala madarbi ajaba ajaba takkarra fageesi ajaba ajaba. Mana barumsaa seenee akka baratuufis madarasaa yookaan mana barumsaa Arabootaa galchan. Aliin kutaa 1-5 mana barumsaa Arabootaatti barnoota isaa erga qara'ee booda gara mana barumsaa Liwul Mokonnitti seenee asuma magaalaa Dirree Dhawaatti afaan Amaariffaatiin kutaa 6ffaa baratee jira. Barnoota isaatiin cimaa waan ta'eef ijoolleen biroo akka isa waliin cimanii bahaniif deeggarsa daree keessattis shaakalchiisaa dareen alattis fedhii aartii keessoo isaa jiru isaaniif ibsaa adeeme. Handhuurri Dirree Dhawaadhaa kan handhuura abbaa isaa taate irra jiru sun ni ilaallate. Ilaalaa akka maleedhaa ni anaannate, ni onnates. Akkamittiin dubbadha, akkamittiin baafadha jedhee mala wal gaafachuuf laga harreetii haga qabrii ijoolleetti, qabrii ijoolleedhaa haga ganda garaadaatti, ganda garaadaatii
haga qafiiraatti, qafiiraadhaa haga kooneelitti, kooneelii haga kaziiraatti, kaziiraadhaa haga dachaatutti wal barbaadan. Namni hundinuu yaada yaadaan qabamee yaada mataasaa yaadaa ture. Haalli yeroo sana jiru keessattuu qotee bulaa fi hawaasa uummata Oromoo irratti bulchiinsi yeroo sana jiru gidaraa adda addaa irratti gahaa akka ture beekamaadha. Kun seenaa adda addaa irrattis barreeffamee jira hin beekama. Bifa saniin isa sana ofirraa fonqolchuudhaaf gara adda adda ta'een walitti dhufuudhaan sooressitoonni fi warri qabeenya qabu warri gartee hayyuunii fi barattoonni beektoonni yeroo sana jiru walitti dhufanii bifa wallisuudhaatiin bifa hawwisoodhaatiin sochii isaanii kan jalqaban. Kanaafuu jechi afran qalloon itti sirbaa ture yoo laalle gubbaan isaatii fi keessi isaa wal adda. Nama akkaan gallaaleef dhaamsa. Nama akkaan hin laaliniif ammoo sirba. Kanaafuu ergaa lama qaba jechuudha. Dhaamsi dabru waan hedduudhaatu jira. Tokko aadaa ofii mul'isuudha. Muuziqaa ammayyaa uumuudha. Sanii achitti ammas wanni sarf godhu eenyummaa ofii of kabachiisu. Dhaamsa jajjabaa kan akka barnootaa faadhaatu hin turre. Barnoota irratti akka namni jabaachuu danda'u fuulduraaf ispoortii barnoota waan adda addaa akkuma uummanni biraa itti jiru san dhaqqabuudhaaf ta'a kaayyoon isaa. Yeroo jalqabaatiif kan akka Ismaa'eel Galmoo, Ibraahim Waadaay, Abdul Salaam Ejeree, Idris Abdulleedhaa fi kanneen biroo walitti dhufanii sagalee bahaa ugguramte akka sagaleeffamtu gochuuf mataa walitti qabatan, mari'atan. Marii kanaanis baandii muuziqaa tokko hundeessan. Rakkoo uummanni keenya qabu hubatee horiidhaanis mooraalaanis waan hundumaa wal gargaaraa turan kan sirni cunqursaa waraabessa kan dargii fuudhee nurraa gate faadhaatu jira. Ija akka Ismaa'eel Galmoo, Abdusalaam Haji Musaa, Idris Abdullee, Muhammad Ibrahim Wadaay jedhanii Haji Musaa uummata kanaatu nu gargaaru ture horiidhaan fi mooraalaanis jajjabeessaa turan. Maqaa hawwisoo kanaas arfan qalloo kaan urjii bakkalchaa jedhanii moggaafatan. Arfan qalloo kaan urjiin bakkalchaa of jalatti hawwisoo ol guddattuu tokko hiriyaa jaalalaa jechuudhaan hundeessan. Aliin hiriyaa jaalalaa keessatti miseensa ta'e. Dandeettiin Alii umrii isaa ol waan ta'eef gara gurguddootaatti akka makamu murteessan. Ali Birraan kun isaan cufa keessaa ijoollee. Wagguutti makamee gara waltajjii dhufu sagaleen isaa akkaan nama hirkifti. Inni Alii Muhammad Muusaati. Eega sirba eegale immoo Alii Muhammad Muusaa jechuun hafe Ali Birraa jedhee waamama. Muuziqaadhaan dhiyaachaa ture. Abubakar Muusaa achi beeti uummataan daawwattoota keenya jedhan. Wallisoonni urjii bakkalchaa xinnoo waan dadhabaniif harabaafachuudhaaf boqochuudhaaf deemanii jiranii garuu hamma isaan deebi'anuu manguddoota afran qalloo keessaa jaarsi gabaabaan dheerinni isaa dhuundhuma ijoollee amma dhalatteetiin dhuundhuma 8 ta'u gabaabaan tokko wallisu malee uummata kana gammachiisu malee jedhee nu cinqee jira. Isaatu isinii dhiyaataa akka gaariitti harka rukutaatii harka dhawaatii simaddaa jedheetichi deebi'e. Yogguu uummata arkee ceheeti isteejii keessa gama keessaa deebi'e. Sodaa uummata saniitiif yeroo duraa waan taateef. Waggaa waltajjiin banamtu mucaa xiqqaa tokkotu jirree birraa dhaabbarii jedhe. Amma mucaan kun eenyu ta'e egaa mootii aartii Oromoodhaa Alii Birraa kan ta'e.
goyte dili malin kabar biqiya goyte dili malin kabar biqiya goyte Baandii kanas yaadaan maallaqaan meeshaadhaan cina dhaabbachuudhaan xurree saaqanii deebii gaaffii isaanii barbaaduuf jecha mul'ata raaggatan giddugala shaakala tokkos hundeessatan ganda lagaarree keessatti. Waggaa 5 booda asna fiddan laal mana kana kan isa waggaa 5 booda. السلام عليكم كم نادى تيس البيخ لك نين الرام فدقا شينو بان بيتو شينو ها احمد ايه بالله عليك يا الهي عبدي عبدي برد ادمو تو ما قال ماله ما كان نرتكاتو رجا نجا ايش اللي اسمه هذا كله؟ سكر وشاي؟ ماي جاد عبدي واو أسرة كنوتي أسرة بيكتشروتا كينيا كانت تريجرن بيكتشرا أرجيتيتو كان كان أسرة ونكبو أسرة توري غرغدا كان رتوري كان جولي هندماتو أسرة توري غرغدا كان أسمايغا ونو أكورديونا في جيتاري في درامي كان انتبنا كل توري غافس كل أما مدبامتي نجرو ونما توري أكستوري Yeedaloon itti ba'ee weelluun sun madaalamee taphanii fi diraamaan garagaraa itti daamanii achuma cina itti shaakalanitti waltajjii qopheessanii uummata waamuun agarsiisuu eegalan. እዚህ ገብቶ ነበር አልሸቦ ካንተ በኋላ ያኔ እናንተ እዚህ አብረን ቃሎ ነበር የሚጨፍረው ድሮ bakki kun bakka seena qabeettiidha. Doktor Kabajaa Artist Alii Birraa bakkatti aartii agarsiisaa turanidha. Naannoon kun yeroo sanatti akkam akka ture mee isaanumti nutti himan. Yaa gibbiin kun guddaa ture gaafa isaanis ijoollee waan hin tureef jecha ija kiyyaatti baay'ee guddaadha ture gibbiin kun. As mana amma as agartu kun hin turre zamana san bakka kana manni hin turre. Isteejiin asirratti ijaaramee uummanni kana hundaa'u gibbii kana guutanii taa'anii akkasitti daawwatan. Galgala Iida soomana kan jedhan irratti Iida Ramadaana sirba Birraa dhaabbaree jedhanii ijoollee afran qalloo wajjin kan sirbe asirratti ture. Isteejiinis as ture. Uummanni baay'inaan jira. Uummanni baay'inaan as keessa gaafas gaakuni guddaadha lakkaa'ama. Akka nama 100 meeqaatu jira. Yaa jalqabbii asittiin jalqabe ani. أكمل فيانا قبضة الحمد لله رب العالمين فيان ديبني هنا ندفن كرات ندفت التربان سديبو ده كان ربي في ماذا الحمد لله نجيات بكبروا تبات قصص تبته سريني هذا نيبر أما Sagaleen muuziqaa arfan qalloo gootota kanaan hundoofte sagalee aloola dhugaadhaa taa adeemudha. Darboojaan gifaaraan akkoordiyooniin fayyadamuudhaan hiree waltajjii argamte hundaan afaan isaaniitiin weellisan. Alii Mahammad Muusaa weellee isaa jalqabaa birraadhaan bariiteen waltajjiitti as ba'e. Dhiis Birraa hoggaanni ka'ee gubbaatti baheegaa birraan nabbaree sana taphate hizbiin kaafeef harka dhawan gammadan taratti ijoollee sana agarsiisna tapha isaanii. Akkasitti Alii achitti hulaan irraa banamte achirraa dura deemuu eegale dhimma ijoollee sana caaluu eegale. Birraa dhaabbaree abaaboon yookaan ililliin urgooyte yoo jedhan maal namatti argisiisa bal'ina onneetii fi gammachuu namatti mul'isa garuu
manni jalaa maal hima dilii maaliin qabaa rabbii kiyya goote namaaf kan akkasitti yeroo bareedaa ta'ee abaaboon lilliin urgootee kana ana hoo yaa rabbi maali badiintoo ja'a waan irraa hanqateetu jira sana gaafata jechaadha hiikaa lamaan deema. Baandiin sun aadaa irratti afaan irratti muuziqaa oromoo irratti warraaqsa haaraa jalqabuusaa ifaa haaraa ta'uusaa agarsiisuudhaaf. Kanaafuu dukkana san keessatti urjiin bakkalchaa kun ifa waggaa jalqabu achi keessatti waltajjii sanarratti warra dhiyaate keessaa tokko gaa Aliif Abubakar Muusaa Birraa dhaabbaree jedhee barreesseef dhuguma Birraa dhaabbaree gaafas guyyaan sun akka Oromootti akka seenaa keenyaatti akka seenaa aartii keenyaatti guyyaa mootiin aartii Oromootti dhalate. Jecha kaleessa calanqootti bade deebi'ee mul'ate je'eeti rakkoo irra dabarsa kan agarsiisuudhaaf waaqa isaa gaafata dilii maaliin qabaa hacuucumni san ammallee numa jiraa akkana jee sirba waan dabre hima jechuudha. Walleessan ta duraa saniin eegalee Alii Mahmad Muusaa maqaan isaa sirraawaan Ali Birraa maqaan sanirra baheef. Sirba isaanii dhaggeeffatamee hin quufamnee fi hin nuffamne kanaan uummata irraayis deeggarsa himtee hin qabne argatan. Arfan qalloo keessatti walaloo fi yeedaloon ni dalagama. Abbaa irraa fakkaatuttis kennamam. Tuni keenya malee tuni kootiin balbala arfan qallootiin baatu. Gamtaan ka'anii gamtaan adeeman. Maanguddoon gandaatii fi kabiiraan afaan arabaatiin walaloo kataban osoo hin hafne wal maddii taa'uudhaan waraabduu sagaleedhaa kan gidduu isaaniitti shirii jedhaadhaa jirtuun shakilaadhaan of waraabanii of dhaggeeffatan. Hawwiinis hawwii taatee hin hafne ni dhugoomsan. Yeroo sanitti dubartiin waltajjiitti ba'uun dhorkaa waan taateef ofumaa isaanii uffannaa dubartootaa uffatanii fakkeessanii miidhagsus. Arfan qalloo haala kanaan deeggarsa argachaadhaa dhuftee hiree dirridhaadhaa ala bahee hojii aartii isaa agarsiisuuf argateen Haroomaadhaa haga Cirootti imalee uummataan wal arguu wal baruun qaanqeen dirree kaate iddoo hunda wal ga'uu dandeesse. Hiree waltajjii argamte hundatti afaan isaaniitiin weellisuu jalqaban. Baandichi dargaggoota kanneen akka Alii Shabboo, Alii Ahmed, Alii Mahammad yookaan Alii Birraa fi Saalaa Ahmed faan warra fudhatamummaa guddaa argachuun urjii bakkalchaan fakkeeffaman horatte. Gurri isaanis gaara qaxxaamurtee hanga Arsii, Shaggar qaxxaamurtee Jimmaa fi Wallaggaatti deemanii hojii isaanii agarsiisan. Maanguddooleen arfan qalloo hundeessanii fi maallaqaan gargaaraa turanis fudhatamummaa hawwisoon kun argattetti gammaduun meeshaa muuziqaa gurguddoo yeroo sanii bitanii badhaasan. Alii Birraa umuriin daa'ima ta'ee dandeettiin garuu sammuu uummataa keessa seenaa dhufe. Sagaleen Alii Birraa kan isaan dinqisiise hiriyoonni isaa ogummaa garaagaraatiin bira goranii gargaaruu jalqaban. Ahimad Taqii meeshaa muuziqaa dhiyeessaaf. Abubakar Muusaa hiriyoonni isaa biroo ammoo walaloo barreessanii kennaafii turan.
Aartiin Oromoo ukkaamsamaa tures dargaggoota kanaan waltajjiitti ba'ee beeksifamuu eegale. Yeroo gartee walleen afaan Oromoodhaa reediyoo cabsa jedhamee himamuu fi sodaatamu yeroo san keessatti afran qalloo kuni walleen inni sirbuu walleen isaan baasanii ummata gara adda addaatiin warra walistoota adda addaatiin kannanii gara ummataatti tamsaasan wallee ajaa'ibaati. Wallee raajii ta'u keessattuu Alii Birraan kan wallisuu ture jechuudha. Yeroon san sirna badaadha ture, sirna nama nyaataadha. Keessaa waanuma Oromoo kana hedduu itti hin gammadan ture, waan dhoowwuudhaa fi sossodaachisuudhaa fi kana kanaan jiraamati ijoolleen qabsaa'onni manguddoonis san sossodaachisuudhaa fi wanna godhuu isaanii kana otoo wannatti hin fudhanne gatiitti hin goone cal ja'anii wannoo kanatti waan amananiif jecha muuziqaa keenya afaan keenya eenyummaa keenya irratti sagantaa hundaa'e kan muuziqaa kan aartii tiyaatiraa kana kana hojjechuudhaaf dhugatti aarsaa guddaa kan kaffalan. Bishingaan dura bilchaate shimbirroodhaaf saaxilama jedhama. Hali jalqaba irratti waan dhufeef aartii guddina aartii Oromoo irratti jalqaba waan ta'eef rakkoo hedduudha mudate. Rakkoo saniif jilbiibbatee osoo harka kenne wanni har'aan tana dubbannu kun hundi hin jiru ture. Tokko asirraa maal baradna kutannoodha, cimanii hojjechuudha. Har'aan tana Alii Birraa uummata biratti kabajaa guddaadha qaba. Kabajaan kun maaliin argame? Hojii tattaafannaa bara 50 hojjeteen umrii isaa guutuu hojjeteen kanaani argate. Kanaafu namni biraa dhaloonni har'aatis warri aartii irra jirus warri hojii adda addaa irra jirus ummataaf namni hojjete ummata bira kabaja qaba. Dargaggoonni kun qabsoo saayinsawaan sirna cunqursaa ofirraa fonqolchuun akka danda'amu agarsiisan. Mul'atni dargaggoota kanaa kan isaan yaaddesse bulchiisni sirna gita bittaa sun qabsaa'ota qaroo uummataa ta'anii fi adda durummaan qabsaa'an ija jaamsuu murteessan gochaanis itti agarsiisuun kaan hidhuudhaan kaan reebuudhaan kaan ajjeesuun gocha suukaneessaa irratti fudhachuu bira darbanii arfan qalloo bittinneessan. Ministirootaatu Jibuutii irraa dhufanii nu laalan ijoolleen saksifoonii, akoordiyoonaa, gitaaraa, diraama kana kanaan nu sirbu yoggaa nu argan isaan Jibuutii keessa ijoolleen afar kan taphattu jirti. Ministiroonni kun maaliif ijoollee kana afeerree gara Jibuutiitti ijoollee keenya wajjin taphanne waan jedhu yaada kaasanii kee jedhaniiti haa dhaqanii ijoolleen haa dhaqanii wannoo haa taphatan ijoollee afar wajji jedhanii dhaqanii mootummaa yeroo sanii bulchiinsa dirree dhawaa dhaqaniiti gaafatan akkana ministiroota Jibuutiin nu gaafate achi bulchiinsi yookaan bulchaan dirree dhawaatii fi immigireeshinii manguddootti ka'anii lolanii akkamitti ijoollee tana as keessattuu wanni hojjechaa jiran yakka wanjalaati akkamitti inumaatu Jibuutii yaaddanii isin hiina maal jedhanii sossodaachisan. Yoggaa kana gaa nuti deebisaa manguddoo irraa eeggachaa turre. Yoggaa manguddoon dhufanii isaan hoogaa wanoo akkanaati Jibuutii wanni ja'an dhaquu hin dandeessanii dhoowwaadhaa nutti ka'anii jirri maal nun ja'an ijoolleen qalbiin nu cabxe. Achirraa suuta jennee bittinnoofne. Hangi tokko kaaneeti karaa seeraan alaatiin Jibuutii seenne ijoolleen 11. Aliin hiriyyaa isaa tokko waliin biyyi nagaadha jedhee yoo biyyatti deebi'u kan isa eeggate hidhaadha. Yeroo kana Alii Birraa umriin isaa waggaa 16. Aliin uumamuu isaa jibbe gidiraa mana hidhaa keessatti irra gahetu ofisa jibbisiise. Bitii nagaa seenee hoo dhufnu akkasumatti guyyuma dhufne mana hidhaa nu fudhatan. Waatu nu jara barreeffame achi dhaqanii
harree sillaasee arrabsanii jedhanii isteeja gubbatti nuti waa takka hin goone waan akkasii garuu yakka hin jirre nurratti uumaniiti isaan duraanuu nu hidhuu barbaadanii kana gaa fudhatanii nu hidhan. Yaa ijoolleen akkasuma bittinnootee haftee kan du'e kan baafate akkasumatti gargar hafnee. Yeroo kana sirba itti aanu maal jedhanii maal himanii silaa jiruu wallaalanii yoggaa yaadaan dhibamanii jiruu afaan wallaalanii kaan lafa dhabee horii saamame kaan roorroo jibbee gaaratti gale maal odeessan maal dubbatan mee maal himanii jechuun kan sirbaan gubaa onnee isaa ibsate. Walaloo san kan barreesse Rabbi rahmataa godhuuf Abdii Mahammad jedhanii Abdii qophee yookiin reediyoo Harar kana kan dura qophee haa saahiba kiyya wajjin turre wajji barreessina waliif ilaaluu turre amata 3-4 dura Finfinnee dee'ee jira inni. Maal jedhanii maal himanii yoggaa yaadaan dhibamanii jiruu afaan wallaalanii kan bilisummaan dhiiga isaa dhintee jira karoorroo dhalagaa gaaratti galchite namni bilisaa tokko gaaratti ni galaa waan ambaa bilisummaatuutu kaaniif roorroodha roorroo kana jibbeeti daggalatti gale maal himamee maal dubbataa yoo duuti isa mudate. Namni jiruu afaan wallaale sun eenyu? Dhaloota isaa kan inni keessaa dhalatee fi lammii inni keessaa dhalate jechuudha. Gidiraa yeroo sana keessatti deemu jiru akka of beekee maal akka irra jiru akka kakaasu jechuudha wanni kun wanni inni wallichaa jiru. Dhiibbaan jabeessitee bobbaagala isaan horkite. Cubbuudhaa fi waan hedduudhaatu achi keessa argamaa ture. Tokko yoon sitti hime gurbaa namicha jechuun koo yoggaas namicha dardara na bira ciisa. Nuti manaan an keessa hidhame nama haga nama 30 akkana ni ta'a manni guddaadha. Jara kaan mana kophaadhaatti hidhan jara sadan kaan. As namicha na bira ciisu tumanii miila isaa kana wannoo dugdaa fi miila isaa tumanii fidan galgaluu. Maaliif yakki isaa abbaan namicha kana Hasan jedhaniin ammallee nan yaadadhu bareedaa diimaa dheeraa tokko abbaan isaa ijoollee 4 dhiira 4 duwwaadha qaba. Hasan kanaa fi dhiira 3 kan biraa. Namicha tokkotu biyya oliirraa itti dhufa. Dhufee yoggaa dhufu akka guddifachaatti fudhatanii ififfiyuudhee ijoollee isaatitti dabalee lafaas kutee kannee fi akkasii waliin otoo jiraatanuu namichi kun kan dhufe kun ijoollee tana tokkoon dachii isaanii achi jaarsi yoo du'u tokkoon dachii isaanii achi dhiibbachaa fudhachaa dhufe. Kan Hasan kana bira yoggaa dhaqqabu Hasan dide in falmate. Hin ta'u je'eeti wal qabatanii mana seeraa Taqlaa Gizaatii jedhan gaafas Harar Taqlaa Gizaat achi waliin mormaa otoo jiranuuti namichi walirraa dhufe kun midhaan fe'ateeti magaalaa deemee midhaan gurguree daadhii kana xajjii dhugee machaa'ee gaangee isaarra yaabbatee isaa deemu toora galgalaa kana gaangee irraa kufee akkasitti waraabessi nyaate. Namichi waraabessa yoggaa nyaatu dhufanii harka duwwaa arganii maal jedhanii san qaqqabanii deemanii eenyu wannoon isaa balagaaraan isaa jedhanii namicha isaan falmu tokko jira Hasan kan jedhanii jedhan. Hasan kun gaafas nama gaafa namichi du'e jedhanii maarree ji'usan bisidii moodha ture nama hakiima nama dhukkubsatu wajjin. Nama dhukkubsatu wajjin bisidii moo ture akka ragaatitti hoo namicha san yaamee guyyaa balu namichaas qabanii hidhan kan ragaa wannoo jira. Maali namicha Hasan kana waraabessa taateeti namicha nyaatteedha yakki isaa.
akkasitti tumanii namicha waggaa dadhabatu gaa okay waraabessa ta'eetiin nyaadhe jedhe. Akkasi fuudhanii manumaan balballi waa xiqqoo wannoo qaba uraan akkana yoon argu fuudhanii fannisan. Cubbuu oliiti waan sammuu namaa hin seenne. Waan hamaan na mudate hoggaas irraa jalqabee ani hedduudhaan hubame jechuudha onnoon keessi koo. Aliin qaamaan xiqqoo waan ta'eef takka ilaalla jedhanii mana hidhaatii gadi lakkisan. Aliin gallaanis hojii isaa hin dhaabne. Waan mana hidhaatti arge sana hojjetee hafuura baafate. Ta'us mirga asiif achi socho'uu dhorkanii waggaa tokkoof ganama waajjira poolisiitti akka dhaqee mallattoo yeroo mallatteessu godhan. Yaa kan fagoo jirtu jaala koo ijoollummaa Okayyuu si nyaataa galgalaa ganamaa jaalalli kee addaa fakkaataa hin qabu dabinaa dirmatu jiru koo yaalu. Sirboonni Alii Birraa dhaamsa qabu. Yeroo hunda ni barsiisu, gorsu kan jedhamuufis sababa malee miti. Yeroo roorroon itti cimaa dhuftus sirba isaa sadaffaan obsi yaa onnee kiyyaa jedhe Aliin. Obsi yaa onnee zamanuma Haile Sillaasee sanii walaleessaa beekamaa tokko jira guddaa Ziyaad Yoonis jedhaniin. Inni sirboota akkaan ayinataan ani sirbu dhaamsaan ayinataan ani dhaam sansanfaa dhagayaati guddate fideeti wannoo walaloo obsi yaa onnee jettu barreessee natti kenne nan jaaladhe akkasitti sirbe. Obsi yaa onnee obsan warroomanii wahallee nyaatan malee wahalleen dubbatanii garaan ilma namaa biyyarra bal'ataa jecha namaa dhiisii waan baay'ee baadhataa hubannee yoo laalle takkeen ilma namaa bikka ati eeydutti wayisii arkamaa jiraachuu irra wayya akka taatee fittuu sissiiqaa goobanaa ja'an makmaaksattu jetti. Namni gartee oobsaan aannan goromsaa dhugaa jechaa jiraami. Oobsin wayitti baanaa akka jarjaraan osoo hin taane tooftaadhaan haa deemnu jechaadhaati ibsaa ture jechuudha. Aliin hararra taa'ee baroota dabarse keessumaa bara 1960 yoo yaadatu seenaa dargaggummaa isaa hima. Kanati feetu hin fedhani sooressa akka isaanii malee innawaa jaalalaa keessaa seenteetonni irrana keessaa warra keessaniif sooressa siif jecheessanuuf keessaa ittiin. Dhugaadha. Jiraamti ijaanii fi qalbiidhaan hawwuun ni jira. Hawwuudhaan ture zinis nafeeti. Rabbi rahmataa godhuuf walaleessaa guddaa keenya hayyuu kan jennuun Abubakar Muusaa inni ittiin himadhe waan akkana kanaatu jira jedhee sanatti hime. Warra mucayyootis hin beeka inni akkasitti fuudheeti haalaan ani itti jiru fi haala mucayyoon itti jirtu bareechee beeka. Isin warra sooressaati ani hiyyeessa. Jechuun yoon agartee naannawuma isiitillee naannawina balleessuu danda'an waan sanirratti hundaa'eeti kan barreessee natti kenne yeedalootti godheetan sirbe. Yericha wantootni haamlee laaffisanii fi miira dargaggummaa isaa dhaamsan hedduun turaniiru. Seenaa hadhaawaa dabarse. Yerichi yeroo afaan Oromoo waltajjiitti bahee sirbamuun haafuuti dubbachuun dhorkaa ta'etti sirbaa ture. Jireenya isaa keessatti yeroo hunda ija isaa duraa kan hin banne bara 1960 keessa agarsiisa aartii magaalaa Cirootti qophaa'e irratti sirba dhiyeessuuf itti qophaa'ee dhaqama. Yoo gaafatan sirba afaan Oromooti. Battaluma sanaan namoota hin beekamneen dhagaan akka bokkaa itti roobame. Duukaa bu'anis hari'an. Lubbuu isaa baafachuuf yaalus baay'ee reebame. Garuu seenichi ofumaa isaa seenaa ta'ee darbe osoo hin taane xiiqii jijjiiramaa fidee fi
abjuu isaa dhugoomseefii jira. Kun immoo dhaloota amma jiraniif galaa cimaadha. Uummanni Oromoo qabsoo isaatiin cunqursaa sirna gittaa jalaa baheen booda dafee biyyatti deebi'uudhaan Oromoonni biyya alaa jiraatan kara biyya isaaniitti deebi'anii misooma Oromiyaa irratti akka hirmaataniif gahii fakkeenyummaa guddaa nama taphateedha. Kanaafuu Alii Birraa artistii cimaa uummata Oromooti, qabsaa cimaa uummata Oromooti, ambaasaadara cimaa uummata Oromooti hoon jedhe dogongoran ta'u. Baratti haa toluuti Aliin yuunivarsiitii Jimmaatii dooktareetii kabajaa argachuu isaatiin bu'aa dararamaa fi dadhabbii isaa waggoota 15 dabarsee agarsiiseera. Kanaaf Aliin kennaa guddaa saba Oromoo addunyaa muuziqaatiif kennameedha kan jedhamuuf. Sababni isaa uummata miiliyoonatti lakkaa'amu bara dheeraadhaaf bashannansiiseera, barsiiseera, gammachuu hanga hin qabnes namootaaf gumaacheera. Keenya kunis walittis jajallateeti, walis miidhaa ture. Diina wajjiriiree walirra duulaa ture. Addaan wal qoqoodee fageessee wallaalaa ture. Amantiidhaan, teessumaan, maaliin haalli itti adda fagaatee ture seenaa uummata keenyaa keessatti ni jira. Waa hedduu kaasuun danda'ama. Kana irratti duulenni. Kun hundi sirrii miti. Tokko ta'a, tokkoomaa. Gamtaa wayyaa, wal jaalala wayyaa, jibbansa fageessaa isin nam tokko jedheeti dhaamsa kana Ali malee bara sanitti namni afaan guutee dubbate hin jiru. Qabsaadha. Kan ammoo hojii isaatu ragaa ba'aafim. Fakkeenyaaf yogguu takka nan yaadadha agarsiisa uummataaf agarsiifna jennee yoggaas saansuuriidha. Sirboota kana hundaa'u barreessineeti hiikaa afaan amaaranyadhaan jara barreessinee kennina. Booddee namichi wannoo kana ilaalu laaleeti nun jaa jaalalaan si jaallu malaan itti dhabe akkaan godhuus dhabe si jechaan if qabe wanna jedhutu jira walaloo jaalala ማለት ምንድን ነው ጀኑ ጋፈተ ይኸው እዚህ ላይ ተስዋል ፍቅር ጀነን እሱን አውቃለሁ ግን እናንተ ጃለላ የምትሉት ምን ማለት ነው እንዴ ጃለላ ማለት ፍቅር ማለት ነው እናውቃለን እንጅራሚ ዋና ከሰከሲ ሂካ ብራ ከኑ ዳፊ ፈለ ኩኒስ ከራ ጅራመቲ ኔጋቲቭ ተሄኒ ኢላለ ነምቺ ጃለልቲ ጃለላ maal waan akkasa kasiifaa nu mudatee jechuudha. Aliin Dirridaadhaa gara Finfinnee dhufee jira. Jalqaba Saadis Galem. Ali Birraan faanis asii deemanii Finfinnee galanii maqaa kophaa baafatanii achi jiraatan Abrahaamaa Jiifaallee wajji jiran. Ali Harargeedhaa dhufee Finfinnee seenuun akka Oromoo hunda wal arku haala mijeesseef. Doktor Gammachuun ni barreessaa fi Zalaalam Bantiin faan ni barreessanii namoonni adda addaa Oromoonni hayyooma akkanaa qaban hundi isa bira dhiyaatanii isni kun sagalee uummata Oromoo waan ta'eef afaan uummata keenyaa waan ta'eef hundinuu tumsaatiif ture. Finfinnee dhufuun isaa jireenya isaa gara fuula duraatiifis carraa saaqee fi akka ture dubbatama. Kunis kan ta'uu danda'e mul'ata isaa milkeessuuf barnootni murteessaa ta'uu itti yaadee barnoota isaa itti fufe. Erga Finfinnee ga'ee booda guyyaa hojii hojjechaa galgala mana barumsaa kaatederaalaatti sadarkaa lammaffaa barachuu eegalem. Akkuma kutaa 12ffaa xumureen Kaalifoorniyaatti barnoota kallattiin aartii muuziqaa waliin walitti dhufu teewoorii muuziqaa kolleejjii saantiimoonikaatti baratee jira. Aliin seenaa waggoota 50 aartiin dabarse keessatti mudannoo hedduus qaba.
Abuukar Muusaa nama sammuu bilchaataa qabu walaloo barreessu yeedaloo baasuun akkasumas meeshaa muuziqaa taphachuun miseensota arfan qalloo deeggaraa turedha. Jaallatamummaan inni uummata biratti argataa dhufe hinaaffaa keessa waan isaan galcheef loltuu eegduu Itoophiyaa mootummaa darguutiin halkan hojii gaazexeessummaarra oolee osoo gara mana isaatti galaa jiru ajjeesanii waraabessi nyaateem. Hayyuun Abubakar Muusaa galgala tokko damooza fudhatee isaa deemu karaa mana isaa waan akka kaampii wataadaraatu jira karaa mana isaa sana otoo deemu achirratti na fakkaata galgala gaa eeggataniituma isaa deemu xiitiin dhawan jaan akkasitti dhagee akkasitti kufee achumatti waraabessi nyaatee yoonaan jedhan rifaatuu maalan gaafa namicha na biraa fannisanii sana caala rifanne Finfinnee keessaan ture maalan godha akkatti awwaalannu hin beene maal naan jedhanii hedduu nama marara dhugatti akkaataatti ajjeesan waraabessinis nyaachuu nama guddaa akkasii hayyuu waan hin irraa hin dheeyne nama ija Oromoo faadha dhawaa ture ilaali jarri gaafas. Alii Birraatiif muuziqaan lubbuudha. Ormaaf garuu bashannanam. Aliin saba isaatiif muuziqaadhaan bilisummaa fi guddina abjootam. Afaanota garaagaraatiin sirbuun miira miiliyoonotaa tuquun adda isa taasisam. Sagaleen inni istiidiyootti ittiin sirbuu fi waltajjii irratti weellisu tokko ta'uunis Alii weellistoota biraarraa adda isa taasisam. Aliin weellisaa qofa miti. Walaleessaadhasim. Yeedaloo baasam. Meeshaa muuziqaa garagaraas taphatam. Sirboonni isaa yeroo kamiyyuu kan hin duune yeroo kamiyyuu kan yaadataman yeroo kamiyyuu ergaa guddaa kan dabarsanii dheedheetiin hin laala. ሜሎዲው ሜሎዲው አወጣጡ አዘፋፈኑ አገላለጹ ህዝባዊነት አለው። ይሄ የተኩራራ ነገር አይደለም። ትውስ ነው። አንድ ሰው በሙዚቃ ለማዝናናት አንተ ተዝናንተ ፈገግተኛ ሆነ ስትገልጥለት የበለጠ ይገዛሃል። ህዝብ ማሸነፍ የሚቻለው በዛ መልክ ነውና ይሄ ሰው አስተማሪያችን ሙሴ የሚለው ነበር። ማንም ሰው ዘውድ አዘጋጅቶ ንጉስ ከሌ ማለት ይቻላል። አንድ የህዝብ መንፈስ የሚያሸንፍ አርቲስት ግን በተለይ ድምጻው ከእግዚአብሔር የሚሰጥ ጸጋ ነው እና አሊ ቢራ ይህን ጸጋ ከተሰጡት አንዱ በመሆኑ በጣም አድናቆታለሁ። ዋልታይንስ አፋን ኦሮሞ አዳፊ አርቲ ኦሮሞ ደጋግሱ ከሰትስ ሆጂ ጉዳ ወጀቴራም አባ ጀነካና ከኑማን ጀልከምና አፋኑ መከኛ ከተምነ ቢፍና አፋኑ መከኛ ከተምነ ቢፍና ሆጂ አርቲሳ ከሰቲ ፍራፊ Orma adda baafateeram. Seenaa Oromoo keessatti kabaja abbaa gadaa fi jaalala abbaa gadaatiif qabu kaaseeram. Raageeras sirba isaa Aasaa Baloo jedhuun. Aliin yeroo gootota isa biraa yerootti aarsaa ta'aa turan deebi'ee yaadatu dhugaan garaa nama nyaatam. Dhugatiin siin jedha Abubakar jireenya isaa keessatti silaa Rabbi rahmataa godhuuf amma boqate silaa jiraate waan hedduudha silaa kalaqee uumee aartii afaan Oromoo literatura afaan Oromootiif waan baay'ee silaa bu'aa fiduu nama danda'u. Maal godhan gaa sirni waraabessi nurraa nyaate. Hawsoo arfan qalloo jajjabeessaa turan keessaa Ahmad Taqii ajjeesan. Goota kanaaf Aliin akkas jedhee sirbeefii jiram.
kabajaa artist Alii Birraa jiruu aartii isaa keessatti sirboota 264 baasee uummataaf gumaachera. Kaasetaan garuu albama 6 qofa maxxansiise biyya keessatti. Doktorri kabajaa artist Alii Birraa hojiilee waggoota 50 darban hojjeteen saba isaa biratti hedduu kan jaallatamee fi osoo lubbuun jiruu dinqisiifannaa fi kabaja lammii isaa kan argatedha. Artistii Oromoo hojii muuziqaatiin yeroo jalqabaatiif dooktareetii kabajaa argates ta'eera. Kun ammoo seenaa biyyattii keessatti Alii adda taasisa. Aliidhaaf dooktareetiin kabajaa kennamuun ulfinaa fi kabaja Alii qofa osoo hin taane muuziqaa Oromootiifis moo'icha. Akka barreessitoonni garaagaraa jedhanitti. Alii Birraa sirboota waggoottan 50 weelliseen sabni isaa hubannoo siyaasaa akka qabaatan aadaa isaaniitiin akka boonanuu fi akka kunuunsan hubannoo guddaa uumeera. Kanaafis wayita afaan Oromootiin barreessuun barsiisuun akkasumas tamsaasuun hin danda'amnetti sirboota hubannoo cimsanii fi ilaalcha jijjiiran weellisuun isaa goota aartii Oromoo isa taasiseera. Kana malees Aliin weellistoota Oromoo yoomillee isa kabajanii fi fakkeenya isa godhatan hedduu horateera. Ofii siidaa ta'ee warreen birootiif ibsaa ta'eera. Kanaaf har'a Aliif umurii dheeraa hawwuum. Aliin umurii isaa hafe kana keessatti maal hojjechuuf jedha gaaffiin jedhu dinqisiifattootaa fi jaallattoota isaa biraa ka'uun isaa hin oolu. Hojii tola ooltummaa irratti hojjechuudhaaf kana karoorri kiyya. Waggaa 50 muuziqaa keessatti dabarsee ammaas nama umriidhaanis guddachaa deemaatiin jira. Dargaggoota 60,000 qabna har'a. Akka duratti san hin gaabbu yoon dhiise. Har'a sirbitoota isaanii jettu argitee gurguddaa babbareedoota kilipiin argina, aawudiyooniin dhageenya kana hundumaa waan jiruuf jecha hafuuran baafadha. Isaan wajji yoo jiraate waan mari'achiisu malee gara tola ooltummaatiin garagalee jiraan. Yeroo aartiin afaaniif aadaan Oromoo abukaatoo dhabdee ugguramaa turtetti cina ishee dhaabbadhee falmadheera. Mul'ata bira gahee arguudhaaf hawwaa tures lubbuun turee argeera. Miliyoonota duuka buutota koo ta'anis horadheera waan hin ta'eef daa'imman harka qalleeyyii bakka jiranitti duukaa bu'ee gargaaruun barnoota isaaniitti cimsuun barbaada jedhama. Dur anis akka keessan xiqqaadhaan ture. Mana barnootaa na erganiitiin dhaqee ijoollee hiriyoota kiyya wajjin barachaa lakkumaan baradhuuniin guddachaa kifli kutaa tokkorraa kaanitti dabree kaanitti dabree akkasitti gaa guddadhee booda dalagaas argadhee dalagadheetiin jiraa miti warra keenya gargaaree ifiis gargaaree jiruu gaarii jiraadha. Barnoota ammas barnoota kana ta'uu qaba hayyoon Oromoo. Barnoonni dhugaa ofirraa eegala aadaa hubachiisee seera siqindiira of duubii balleessa maamilee kuftee kaasa ija jaamee banaa sammuu bilisoomsa ija jaamee banaa sammuu bilisoomsa. Hojii tola ooltummaa isaas haadha warraa isaa Lilli Maarqos waliin naannoo Birraa baadiyyaa filatanii jalqabaniiru. Aliin nama seenaa hojjete qofa osoo hin taane ofiifuu seenaadhaan. Namichi tokko akka Alii Birraa kanatti biyya addunyaa keessa naannawa. Naannaweeti biyya tokko dhaqe. Biyya tokko dhaqeeti bakka qabriidhaa bakka namni itti awwaalamu dhaqee daawwate. Turizimii adda addaa daawwata qabeenya turizimiidha. Amma bakka qabriidhaa bakka awwaalaa kana geessan. Achirratti qabrii hundarratti bakka awwaalaa san hundarratti waan barreeffamee jira. Dooktar Ebaluu dhalatee waggaa 3tti du'ee jedha. Injiinar Ebaluu dhalatee waggaa 5tti du'ee. Aartist Ebaluu dhalatee waggaa 7tti du'ee. Atleet Ebaluu dhalatee waggaa 4tti du'ee. Kana laalee Jeneraal Ebaluu dhalatee waggaa 10tti du'ee. Jee kana laaleeti namicha isa daawwachiisuun maali dubbiin akkanaa namni akkamitti waggaa 2tti 3tti 4tti
dooktara ta'a, injiinara ta'a, jeneraala ta'a. Maal jechuudha jeen. Dhagayyeen nuti biyya keenyatti ilma namaatiif wanni lakkoofnu waan biyyaaf hojjete qofaa jedheen. Umriin. Nuti biyya keenyatti wanni namaaf lakkoofnu waan ummataaf hojjete qofaa jedheen. Amma waggaa kana namichi daawwatu kun duba anamma asitti yoon du'e akka maal narra barreessitan jedheen awwaala kiyya irratti maal barreessitani jedheen. Ati maal jedheen an dooktara jedheen. Biyyaaf maal hojjette? Dantaa kiyya jalaan fiigaa jira biyyaafumaan hojjennee jennaan dooktara abalu gaafa ati duute qabrii keetirratti dooktara abalu akkuma dhalatetti du'ee jennee si barreessinaa jedheen. Seenaan isaas yeroo hunda ni jiraatama. Sababni isaa riqicha cimaa seenaa eenyummaa dhaloota dhufuutti dabarsu ijaareera waan ta'eef.